Wanta hojjechaa oolan keessattuu ijoollee keenya kan harkaa du'an wal qabatee, ijoollee miidhamanii hospitaala jiranii wal qabatee dhaggeeffadhaa. Naamusni ijoo naamusa qabnaafi maallee naamusa keenya balleessina. Nuti akkuma naamusa qabnu naamusa keenyan gaafii mirgaa gaafanna malee naamusa keenya balleessatii miti. Hagam takka yoo aarteyyuu, hagam takka yoo aariin sitti dhaga'ameyyuu, obboleessi keessirraa yoo du'eyyuu, ilmi dhiiraa qabattoo jabeeffataami. Kanaaf amala hin taane keessan gallu, manguddoos kabajuu qabna. Jecha keenyas walirraa fudhachuu danda'utu nurra jiraata. Kanaaf manguddoonni keenya addana jiran ergaa isinii dabarsan qabu, wanta keessa oolan qabu. Keessattuu namoota nu jalaa du'an, namoota achitti dhukkubsataa oolan, miidhamanii oolan sana wal qabatee wanta isaan dabarsan isaanumarraa dhageessu. Ani garuu gabaabsee wanti isin hin jedhu, nus ergaa qabnaafi akkaataa ergaa qabnuun, akkaataa mari'achaa oolleen, akkaataa kallattii hundaa information qabnuun, yeroon amma keessa jirru kun, sa'aatiin amma keessa jirru kun sa'aatii itti tasgabboofnee gaafii ittaannee gaafannu yookiin immoo halkan kana bullee gorganama waan gochuu qabnuuf gochuu dandeenyudha. Yoo har'a bullee miti boru gaafii hin gaafannu jiru. Har'a buluu dirqamaami. Haalli buluu keenyaa securitydhaan ta'uu qabaami. Kanaaf security haala bulmaata keenyaa kana kan eeggatu eenyu? Numaami. Kanaaf gamna ta'uu nurra jiraata. Waan jedhamu dhaga'uun nurra jiraata. Sababni isaa waliin tokkummaadhaan naamusaan otoo adda faca'in, jeequmsi tokko otoo hin ka'in, nageenya akkuma har'a oolle kanatti nagaan bullee borganama gaafii qabnu. Gaafii waliinii, ejjennoo waliinii qabnu qaama dhimmi ilaaluutu gaafachuu dandeenya jechuudha guyyaa boru. Kanaaf amma ergaa gabaabaa isaanirraa hin dhageechu. Manguddoo biyyaatii, abbootii amantaati. Wal kabajuun aadaa keenya. Gaafa isaan yaada isinii kennan, gaafa isaan ergaa isinii dabarsan dhaggeeffadhaa. Namni ogeessi, namni hayyuun dhaggeeffatee dubbata malee otoo gidduutti nama, otoo namni dubbachaa jiru akka barbaadeen dubbatu. Ogeessa ta'a, hayyuu ta'a. Naamusni isin kallattii sanii qabatanii addana teessanii koottaa nu mariisisaa jettan kuniyyuu kun mataasaa ogummaa cimaa jechuudha. Kanaaf kanarra dhaabbattee isinitti hin dheeressu. Guyyaa kana guutuu baay'ee wal waliin dhadhabne, ammas dhadhabaati jirtu, beerofnes dheebonnes kuni homaayyuu gaafii isinitti hin ta'in. Garuu wanti ijoon edana nagaan buluu qabna jedhee kanan yaadaa jiru. Edana nagaan buluuf immoo wanta isaa isiniin jedhan dhaggeeffadhaa, achirraa waan fudhachuu qabdan fudhadhaa. Borganama gaafii nuti gaafan, waltajjiin nuti isaa jara wajjin teenyu, bulchiinsa wajjin teenyu borganama gabarii booda jechuudha. Kanaaf har'a haala bulmaata keenyaa akkamitti akka bullu nutti isinitti himna jedhaniiru. Waan isaan nutti himan dhageenye fi security akkamitti akka nu gochuu danda'an, eegumsa akkamitti akka nu godhamuu danda'u nutti himu jechaadha. አሁን ከነሱ እኛ የምንጠብቀው በ security ደረጃ እንዴት ማደር እንደምንችል፣ የሀገር ሽማግሌ የሚሆን የሃይማኖት አባቶችም የአካባቢ ነዋሪዎቹም እንዲሁም አመራሮቹም ሌሎቹም የጸጥታ አካሎቹም ለእኛ ትክክለኛና አስፈላጊ security እናደርጋለን ብሎ እዚህ ተገኝተዋል። ከመከላከያ ሰራዊት እዚህ ያሉ፣ ከፌዴራል ፖሊስ እዚህ ያለው፣ እኛ በዚህ በሁለቱም አካል ነው እዚህ ግቢ ውስጥ መተዳደር ያለብን። ይህ ግቢ የአንድ የብሔር ብሔረሰቦች ስለሆነ ማለት ነው። ስለዚህ የልዩ ኃይል ለጊዜው ውጭ ይሆናል። ፌዴራልና መከላከያ ፖሊስ እዚህ ይሆናሉ፣ ከኛ ጋር ያድራሉ። እነሱም ከኛ ጋር እናድራለን የሚል አቋም አላቸው። ከነሱ ትሰማላችሁ። ይሄ ነው በ security ደረጃ። በማደር ደረጃ ደግሞ እንዴት እንደምናድር፣ በምን መልኩ አድረን ነገ ጥያቄያችንን መጠየቅ እንደምንችል ከነሱ እንሰማለን። አሁን ከኛ የምንጠበቀው ትክክለኛ መረጃ ለማግኘት ማዳመጥ አለብን አይደል እንዴ? ስለዚህ ማዳመጥ አለብን። አትረብሹ፣ አትጮሁ። ይሄ ነው እኔ ባጭሩ ማለት የፈለኩት። አመሰግናለሁ። አዳምጡት። ወደ እነሱ ነው የሚያሳልፈው።